Zamaanoyyee jirta? Heeruma keetiif tujjaarummaa kiyya yaade. Himna gaalloo። Tap tap godha gai። ሄዶ የሚደውል ሄዶ አይደውልም። ይስጠው ብያለሁ። Jirtaa Zamaanoo? Nin jira. Guyyumaati heerumtuuf guyyumaan an tujjaaruuf yaadde. Kiyya si yaachisiin ana dheedhee heerumuu hin danda'an fedhu malee biyya kana keessatti Zamaanoo Kaayiroon jira bara. Oo, Kaayiroo jirtaasi? Eessa na seete silaa rabaak hin jettu kaa. Amma silaa haa akkam fa'aa jira biyya san? Haa heeruman hin jiru. Nagarree anaaf hin jiru. Firoo koo, what is brother? What is brother? Thank you, Habibi. What is brother? Dhiirtiin jirtu Kaayiroo? Dhiirti Ah. ni jirti, garuu yaa'u mumkin amala keenyatti warra irraa hin deemne ta'a. Oh, you are French? Amalli kee. Siin jechuun koo nama barbaaddu ni harkattaan harkattu bar. Yoo Rabbi jedhe malee. Kaati barbaaddu yoo dhabde kasi barbaaddu ni harkattare. Dur ture kaa, dur jaalladheen dhabe. Eenyu inni? Kaati dhabde amma fida bakka inni jiru. Harargeedha, ijoollee Awadaay. Maasha. Hamzaa Hajiiti? Laa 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 laa. Ah. Laa laa. Hamzaa Hajii miti. Kamitu? Hin beektuun ati. Yaani namni beekuun hin jiru. Warra Nama Awadaatti lafa garaan jabaa ture, warra Awadaatti nama nagayaatti. Ababaa guys, ababaa lama. Warra Awadaatti jaalatti. Yaa. Warra Awadaa jaalladheen ture. Maal siin jee? Fatii maalirra wal dhabdan nan si galee naan obboleessa kan keeti. Oh, Cloroxiin dhugeef bar, du'een oolee, isaaf jecha du'een oolee, thank you. Jaalala hamtuu qabeeyyi. Jaalalti warra Awadaa dhugaa hamtuu. Aneeku guys, tap tap ማን አንጎኔን ወላሂ ላዚም እንደ tap tap አድርጉልኝ guys። እንደ ማታ ወደ ፍቅር እንገባለን፣ ወደ ፍቅር ዓለም የላ። Fatii anuu miyyoo Awadaa takka jaaladheetiin kan qabu. እ Barakiinaa dhugee kee barakiinaa. Eenyu? Miyyoo Awadaa takka gaaf tokko. Eessa jirti? Ammaa miti gaa. Taarika dur. Sababa keetii Cloroxii dhugdee? An Cloroxiin du an koo afaan dhugaan gisee dhalaan na arsiti. No, si jaallattee si dhabdeetu intaltiin dhugde moo maali? Ni jirti, amma dhalaan namaa jecha waa du'itti. Love, my love, my everything. Eh? Ta namaa jecha dawaa du'itti ni jirti amma. Wallaahi si obaasti malee hin jiru. Amma jaalalti qulqulluun sun hin jiru. Amma hin jettu dhalaan. Amma dhalaa gisee dhiirti arsite kookaa du'itti. Kookaa dhugaa gisee dhiirti si arsite. Ani dhiirri nan aarsu, nan aarsaan malee amma zabana kana. Ee, laal gisee dhiirti si arsite achi garagaliituma kookaa qabbanaa. Yoo ati eeyyamte malee namni Funyaanii tokko si haa ba'u. si aarsuu hin danda'u. Funyaanii si haa ba'u. Yoo dhiirti si arsite kookuma du'itti funyaanii si haa ba'u. Yaa wallaahi dhugaa kee. Goobas. Dawaan dhugi. Dawaa yoon dhuges bar ofin miidhe malee isan miidhe. Annin du'aa, inni fuudhee jiraata. Goobas kunoo laal. Amma Si bakka galee? amma sii galtee jirti. Jiruun sii galte. Yaa. Jiruun sii galte. Amma naa galtee jirti wanni hundi, habibi. Ni Shaatiroon dhobaasa jirta. malee dhugu. Ati gisee dhiirti si aarsite achi garagaliitu malaal. Shaarummaadii jirta moo shaarul gumuriyyaa moo? No, 40. Shaarul 40 jirta? Ee, urjii wajjin wal cinaadha manni keenya. Gabbuuteetuma qaawa jamaaleeti kookaa qabbanaa bitatteetuma dhuyita. Ee. Goobas. Akkas gaa fatooti keessatti haa tolu. Wala garraan Ayyee. badii gaa. Ish. Hadhumatu qaba. Umriin Fatihaa meeqa? Maaltu naan kennu umrii Fatihaa maaliif isinii? Maaltu isaan gahe? Gizee biraa na gaafadhu, zamaanoo bakka biraan kutee jira, bakka biraan kutee jira. Hayyee, gizee biraa si gaafa. Okay. Daawwaniiti kenni. Jiruu tana qabaa obsiniin obsaatti. Next Frank. How are you? Are you fine? Hi, Priya. Yasmin Oromoodha. Silaa fooxaan ta'e ni miti. Zamano. Fooxaa biicaan isin beekna. Fooxaa biicaa, fooxaa diimtuu. Oromoo nu dhibdeeti isin beeku. Okay, Oromoo qofaatu fooxaa bicaa fi diimtuu uffata? Ee, waan damaq damaq iyya kana dhiisa, hajjeetu mana isin dadhabe. Fooxaa diimtuu, fooxaa biicaa tacalalaqee qabu. Ati maaliif hayyata waan diddiimtuu hin hawatu shamizaan fayituu akkasi? Kun diimaadha. Golgolaawaadha. Waan golgolooytuudha. Duuba Taa'a jennee tokko baadiyyummaa keenya fooxaa maaliin ibsina? calaqqee Waan qabdu. akkanaa uffachuu baanne baadiyyummaa keenya maaliin ibsina? Uuma calalaqqee tana maal dhiif? Every single day. Adabbii jira. Adabbii jira. Ni adabamta. Adabbii jira, anillee siin adaba, atis na adabi. Of course, guys, tap tap godha. Yes. Tap tap godha, guys. Gizee an game taphadhu tap tap godha, guys. Giiftii qabdan naa kanna. Gizee bashannannu ni bashannanna. Gizeen game Guys, taphadhu. tap tap. Buusi maarreen giinaati isaa taphadha. Buusi giinaati, intala Oromooti. Wajji taphatu jirra, game taphatu jirra, na taphachiisaa game. Sa'aatii sana sidiifan kabajaa, sa'aatii janaa kabaja. Maal jechuu? Yes, good boy, akkana onoola, good boy. Sadiin baay'isa. Guys, sadiin baay'isa. Tap tap godha. Adabbiin ni fudhata. Si duuba qibaatii jiraasi? Vaseline. Anoo ka mana namaa Akkaan kasa. dibanii Vaseline akkanaa ga'ati. Akki kasiyuun agadin mana keessa achi ilaaluu kiyyaana. Hattuun ture isa dur. Guys, tap tap godhaame. Ati maaliif na Yasmiin heerumtee? Maaliif na duuba laalta? Jaarsaan barbaadu jira, naaf barbaadda? Heerumuu feeta? Ee, heerumuu fadha. Ka qarshii meeqa si ilaalu? An gandi kee nama waraabaatiin fadhu, nan hinaasa waan akkanaa. Ka meeqaa heerumuu barbaadda? Gandi si bira jiru nama waraabaa hin fadhu. Heerumuu Ijoollee fadha. jirkaana lafa kaa hin waraabina. Jirkaana lafa kaanii jiran. Dhaggeeffadhu zamanoo, heerumuu fadhu. Ililli afur gahees, heerumuu fadhu. Hai. Akkam ta'uu feeta? Akkanumatti taa'uu fadha. Sii Guys, taate? ililli afur. Speech challenge bana, guys. Sii taate akka taa'uun Afaan si dhaggeeffatanii isaa ililli yoo kannani jaanis si dhaggeeffatan zamaanoo. Ililli kanna anuu na irraanfatan. Abaaboo afur. Namni biraa ililli sadi. Guys. Kun oola. Gizeen an game malee ija itti himuu fadhe jarra kun. An jarra kiyya kun haarii. Isaa Haarii waa itti himuun fadhe. Guys, nama Ifiifuu lama ni nama beekan. biraa. Ifiifuu ni beekan. Tap tap ni godhan, share ni godhan. Kana. Okay, galatooma. Jeetiin isaan laalu jira. Ni adabamtaami zamaanoo. Wal adabnee, sadiin baay'isa, guys. Maaliif hin adabamne? Meeqaan adabamta? 3000. Guys. Guys, let's go. Gift gallery kiyya seenaa, guys. Where is my family? Faamiliin xiyyeessa kotte. Erfaa Fashion from Galamsoo. Waan fadheen si adabaa, na adabda. Waan fadheen si adaba. Ati beektaa, adabbiin ta'e adabbii gowwaati. Wayaa baafadhu faana man jettu. Oh, astaghfirullah. Sadiin baay'isa. Guys, sadiin baay'isa. Gift gallery kiyya seenaa, guys. Please, gift gallery kiyya. Sadiin baay'isa. Hi, gift duree. Welcome. Erfaa Fashion. What is family? Guys, 3000 guutaa dafate. Guys, tap tap godha. What is people? Wayyee guyyaa akkanatti. Hayyee, namni 955 kun nama 10 10 irratti share godha. Jaffe, welcome. Mee tap tap Come. godha. Come. What is people? Okay, hayyee, deemi kuyyee. Deem. Giiftii nagaa takka dar namuma nagaa giiftii nagaa takka darbee na gammachiisu. Mooraalii My gift is mooraalii mooraalii. What is moral? Deema hoo. Mooraaliin eessa kutteerra? Kophaa taa'uun tun sii taatee jirti Yasmiin. Eh? Kophaa taa'uun bareedduudha. Akka ajaa'ibaa. Waaw. Eessaa bitatte ati ulee tana? Feete? Asi gara asuma garan galchiin please, as garan galchiin. Maal? Maal as gara galchini maal taate uleen uleedha? Maal jenne zammaanaan, please, waa takka hin jenne. As gara maal duuba miira keessa galta gisee uleellee agarte. Astaghfirullah ilaazim zammaanoo. Jechuun kiyya gaa maaliif as gara galchinii jettee bar na sodaachiste anumaa maaltu maal ta'e yaada seenee. Waa Na takka hin balleessu. dubbanne. Hin dubbatin na balleessaa jettaanu. Si na balleessuun jira malee waan hin taane dubbattee. Ayi. Siiree as gara hin galchin please please na jettee bar maal jechu. Si waan hin taane. Si waan hin taane dubbatti jira. Amma faamilii yoo hin qabaanne booda walitti dhufnu. Ati faamilii yoo qabaatte waan hin adabu. Faamiliin gaa xiqqeeshoo bashannanuu fadhan faamiliin tiyyatuun. Itti haasee bashannansi haa geemni waan biraa haasofni kee waan biraa. Xiqqoo bashannansiisee deebi'u ni jirtaa mi'aati Yasmii. Deem bashannansiisee. Thank you bareeddati. Faranjii bar miyyoon tun wallaahi. Miyyoo faranjii wallaahi. Baatee jirti. Namni biraa kan lubbuu qabu. Zamaanoo, Hangaatu wayyee, lachuu nagaa qabanii. Nagaa fayyaadha. Suka. Qirreensaa wal loltaa miyyoo. Ee, Maaltu laphee irra dhodhose qamisa? Faashin ነው። Faashin akkanaatiin dhufu. Ee, Kun faashin afaan baalageetti miyyoo bota. Yaa Rabbi. Ijoollee ta'e akkamumaan godha yaa akkamumaan godha baran baran dadhabe barana gubadhe mee akkamumaan godha mee akkamumaan godhi naan jettan honola good honola mee amma hono amma xiqqoo ilmoo namaa fakkaatti goobas akkana goobas. Oromoo tana hunda keessaa si qofan kabajaa baran. Galatoom rabbi si haa kabaju. Mangisti. Tokko yoo Tap tap godha. kanarraan qabu. Amaatiin hawwituudha. Mirqaanutti hin jira wallaan. Waasi moggaani jira moo kophaatee? Maaltu na bira jira jetteeti anna beektaami? Waasi moggaa jiraatu lola. Meef moggaa lolaan? Lolaan. Tokko ni jira. Maal jechuun nuti argeen jamaadhaan gamaanaa ni beektaami? Goobas. Mucoo haaruu takka faana bira jira bareedu takka. Lafa jirti. Ee, Qalama ni qabdi. Maal? Qalama ni qabdi. Qalama? Ee. Ee, deemi na jala seeni ilaali ni bareeddi. Tiktookii waliin dalageetu jira. Qalama qabdi. Jala seeni. Maal maal godhi jette? No, TikTokii kiyya jala laalii ara tap tap godhaa inni faamiliin qabu isaan. Jala seeni hin dhambar. Miskiinumaa Jala fooluu seeni hin dhaqqabu jeeti. Jala seenu moo? Ee. Asiin agarsiisi. Asii moo? Ee. Niin sodaadhaa naan jette. Oo, nama sodaatu maasha Allah. Zigaanuun imaan irraa iban. Wallaahi hin sodaadhaa jette. Garuu akkasii feetu natti himtee jirti. Namo. Ah. Aslan aslan turtee jirti moo ammuma lafa du'e galte? Turtee malee. Ara taaptaap godhaadha. Sirbi kan kennu rabbashuu jiraa jira. Bakka asirraa hin cufa. Qoy warri mana kiyyaa tokko zammaanoo naan jaan kunoo isinii fidee mee maal isiniif haa gaafadhu maal naa haa gaafatu. Maaliin isinii gaafadha? Zammaanoo wallahi laayivii giseen seena hunda zammaanoo komantiin guutuun zammaanoo deemaa isa bira dhaqaa barreessaan jaan. Na fadhanii? Ee zammaanoo nuu fidi naan jaan gisee hunda maaliif akka ta'e hin beeku. Na fadhan. Wanniidha. Mirqaanni kam jaa? Bareedaadha wallaa. Kallaqiidha. Wallee baasuuf jirta ammas? Eegaa. Sadiin baay'isa. Sanuu hellee aree si bannatachuu. Helleen bareeddu. Kofuma nuttuun kaatina. Qofoon kaayadhu saddeetaan hellee bareedduu siin araarsaan gaan akka mataa si garagalcha kan. Goobas. Goobas. Yes. Ilaalti siif hin ergaa. Isti ani firan qabu isaan miskiinni maa fooloo na godhe isaan. Fuula miskiinaa. Sadiin baay'isanuman jaanis na dagootti jiran. Bar isin bar rakkoon teessan guddoon gije kara magaalaa kana ol dhufte ijoolleen teenya kofoo suuqatte wanni itti dadhabe. Wanni guddoon itti ijoollee teenya talalaa tana dadhabe. Kirrii xiqqishoo takka gizee baafte kofoo fissuutti. Isinumaan nu suuqadha nu Allah firanuma qaba laa ilaaha illallah. Isin hin ijjanne isin hin ijjanne nuti gizee xiqqoo wanni kofoo fissuuqan akkamitti irraa haa baafu. Inumaa nama biloonaan birattiidha kofoo. Gizee magaalaa dhufan dhalaa teenya wanni itti dadhabne gizee magaalaa dhufan nama biloonaan birattiidha kofoo. Ni magaaloomna jenneeti bar. Magaalummaan kofoo miti. Magaalummaan kofoo miti. Maaliin duuba? Magaalummaan namni bakka hariifa taanaan nama wajji walii galan kabajaa isaa eeggannaan namni qashtiidha gizee hunda lubbu lubbuudha. Gizee ishii ta'u uffanne badawa maal hun jaan duuba. Gizee maal uffattan? Gizee ishii ta'u uffadhe ani amma badawa naan jaan. Warra si baala goomsuu fadhu sun. Shiita kee namni shiita uffatu nama kabajaa qaba. Shiita kee uffattee fooxaa kee dirgim gootee kabajaan deemi. Wanni dha duba qumxaan deemutu badawummaa miti. Gizee qunxaa uffadhe maashaallaa naan jaan. Hanga ati nakkaatu sanis natti hin kaan. Akkana sirraa bareeda. Warra afaan baalagii fadhu sun. Ara isti zaman የለኝም እንዴ እኔ ፈጣሪ Warra afaan baalagii fadhu sun. La ilaa miskinni fooloo nama na godhe yaa rabbi jaati. Nama du'ee fooloo na godhe isa. La ilaaha. Ati amma kitaaba tokkon sii kanna ni dubbista. Wallahi naa kanne kitaaba Kunoo laa. dubbisuu. Kunoo kitaaba kana sii kanna. Afaan Oromooti. Jireenya keetiitti gammadii jira. Kitaaba kana dubbisuu qabda. Billa alayka eenyutu eenyu akkamitti sirraa fudhadha duuba eessatti? Jamaal Sheekh Bakriitiif barreesse. Gurbaa keenya kutaa lammaffaadha kun. Gurbaa waacuuti. Mucaa ismaartiidha. Ijoolleen Kutaa biyya kiyya. lammaffaadha. Kitaabni kuni siifis naafis nama hedduudhaaf kitaaba bareedaadha. Jireenya keetti gammaddee Eessaan jireenya keetti bitadha? gammadii jira. Isin ijoollee qaqqashtii babbareedduu tana wanni jiruu jibbitanii qumxaa fi suuxaniif hin jirtu. Kitaaba kana dubbisuu qabda jireenya keetti gammadi. Goobas. Billaahi. Wallaahi billaahi. Eessaan fudhadha duuba? Naas sii kanna naas sii kanna.